Eyyee nan dhufa jedhee namne kunoo dhufe yaatiru garuu kana naa beekaa otuu qubeen hin jirre ani yoonas hin jiru. Xaafii aamuun ni danda'ama ree qabatanii albee cabaa qubee koorraa kan darbe ani jamaaliin qabaa isan dhalootaaf yaadu quuqqaa garaa koo keessaa aabaa caadaa dhumaanii walaloo koo barreessa. Egaa erga OBN kun internationally ta'e ani kunoo arruman foddaa isaatiin as ba'e mee sinumtuu na ilaala murtoo keessan naa laadha akkamidha arra internationaliin fakkaadha. In fakkaatta yoo jettan baay'ee naaf galatooma. In fakkaattu yoo jettanis anaan nan dhibu oomaa kan jalbultee ayyaanaa ergaa koo har'a galgala naashinaaliis fakkaadhu internaashinaaliis isan dubbachuu dhufe dubbadhee dhuman gala. OBN kaayyoo guddaa qabatee imala dheeraaf ka'ee galaana qaxxaamuree Ameerikaa iyyuu ga'e feesbuukii vaayibarii maaltisee otuun banii manuma keenya teenye sagalee fira fagoo sagalee Minisoota OBN hin dhageenye. Kutaa interneetii deemnee viidiyoo yuutuubii irratti otuun jallatiin mormaa manuma teenyee laalla bu'aa ba'ii jireenyaaf muuxannoo biyya ormaa murteessuu keessaniifuu murtoo akkanaan jabduu yaa warra OBN galata guddaa qabdu. Namnotu ordaan dhaabiin dagalee keessa naqaa waan biraa yoo hafeyyuu bakka OBN dhaqu afaan Oromoo dhaqa. Tarkaanfiirraa eegala deemsi fagoo yaadame ardilee torban irrattuu deemaa nuuf banaadame ardilee torban miti samii irratti ol baanee yoo otuu dhaabne fakkeenya dhugaa Oromoon qabu himnee fituu dandeenya. Maqaa qofaa immoo miti gaa OBN jecha addunyaarra naanna'u dubbiif hojiin keessanis akkuma maqaa keessanii internaashinaali haa ta'u. Abbaan aangoos ta'e paartiin bara wajjiniin dhufaa bara wajjiniin kufa. Abbaan aangoos ta'e paartiin bara wajjiniin dhufaa bara wajjiniin kufa. Barri yoo waan fedhe ta'u uummanni immoo itti fufa. Gaarii jirtu leellisaa rakkoo jirtu saaxilaa sagalee uummataati erga jettanii uummata tajaajilaa. Afaan adda addaan dubbadhaa mudhii shab godhaa cimaa. Aadaaf duudhaa Oromoo addunyaatti nuuf himaa. Gargar faca'uuni sanyiin biqilchu oomaa. Gargar faca'uun sanyiin biqilchu oomaa. Miidiyaaleen Oromoo hunduu yaadaaf qalbiin tokkoomaa. OBN, OMN, OBS, ONN sinunduu waliif fira. Sinunduu waliif fira. Maqaan gargar taatanillee maqaan gargar taatanillee ootu sin keessa jira. Dalga wal ilaaltanii argaa waliin nuffina guddinni tokko keessanii sin hundaafuu guddina. Nus miidiyaalee Oromoo waan qabnuun gargaarru galgalaa fi ganama marga cirree nabaarru kan bukate affeellee gochuun akka bilchaatu malee qonnee buqqisuuf gasoo qaruun hin taatu. Aha maal taate gurbaanana arroo qalbii si fuudha kan abbaaf haadha keenyaa maaliif dagatte duudha. Ijoolleen jabana kanaa silaas maal beekti safuu jalbultii ayyaanaatti nagaa dubbiin hangafuu jettanii immoo komiidhaan in urgufiinaa ceeku an nagaan irraanfadhees hin beeku warra armee tokkitti irraa handhuurri keenya citte warri gaddiif gammachuun kolfii boonyis nuuf qixxe waaqatti aansitanii warra argitan caba koo akkam jirtu Oromoo akkam jirtu saba koo. Bakka fagoof dhiyoo irraa xinnaaf guddaan keessanii baga bacaqii gannaarraa booqaa birraa geessanii kan abaaboon daraaree simbirris waccu lagaa birraa foolii urgaa'aa kan gammachuuf kan nagaa birraa waqtii jaalalaa birraa milkii qajeelaa kan dargaggeessaa jettuu sin jaarsuu jaartii qajeelaa.
Jaalalli birraa kanaa dubbiin isaa akka tokkodha. Jaarsumti dulloomaan kun jaartii nyaaraan rukkutee gomjii irratti dobgodha. Anumtuu jaan argeera jaalalli birraa kanaa dachaadhaan dabalama. Siin ta'uu naan taatu jedhee warri dur walii keeyyuu gaabbiidhaa booxalama. Ammuma kana ka'ii meca ta'i yoo feete garaan haadha Oromoo si qofa da'e seete. Atumti mana kanaa bayii malee isa yaade nan dhiisa sagaloof duubaa yaasee waamee sitti argisiisa jedhee inni dur dhaadatu akka qeerransa jabaa gaafuma birraan dhuftu gaabbiidhaan hidhiixuutu jalqaba. Dubbiidhuma akkamiitu afaan koo keessaa ba'ee maal ta'a arrabni koo gaafa sana bakka 15tti cicciteera yoo ta'e jedhee takka balbalaan seenaa takka boroodhaan ba'a. Jaarsa raaraa barbaacha ganda keessa naanna'a. Kan bulanii jaan argan aduuf qilleensa jiidhaa. Birraa jechuun araara, birraa jechuun abdiidha. Kan baranaa immoo adda baga dhufte yaa birraa jarraa tokkoof walakkaa booddee handhuura Finfinnee irratti irreecha arguuf jirra. Roorroon kaleessaa kufee, roorroon kaleessaa darbee gaarri kaleessaas kufee addabaabayii masqalaa dirreetti salphannetti kabajamuutu dhufe. Waggaa lama fuuldura kan itti reebamte reebicha ulee feerroo barana irreechatti kabajatta baga geesse yaa qarre baga geesse yaa qeerroo. Bultanii gaarii arguuf mee warri qabdan dharraa budduuqseen sin eebbisaa eebba koo fudhaanarraa. Ifa birraa ganamaa waqtii haaraa kanatti sammuun diina keessanii akkuma buqqee arfaasaa aatarsa ulamatti. Warra xaxxee guduunfitee amaasinitti yaaddu gabaa qixxa lamaanitti jinniin mataarraa aaddu. Eessuma abbaa koon dhaqaa maalan godha yaa rabbii inni sin jechisiisu tuullaa yaaddoo keessanii baqee adhumu akka cabbii. Andoodee kormata aaroobaaf caamatti margaa akkuma birraasa kan argitan birraasa dhufuus argaa. Egaa yaa lammii koo kan qoleen namaan baanne ba'aa guddaa dandeenye bakka amma jirru kana gatii baasneeti malee carraadhaan as hin geenye. Xiiqii oromummaadhaan itti kufnee itti cabnee qaamaaf lubbuutti dhabnee kaan hidhaaf ajjeechaatti mana guutuutti tonsinee daandii walakkaa irratti dhiiga keenya cobsinee qe'eedhuma abbaa keenyaatti baanee galuu wallaallee kaleessa wajjin oolaa arrammoo walawwaallee. Dacheef samiin ragaadha tulluun gamanaaf gamni biyya kana keessatti uummata Oromoo caalaa gatiin kaffalle namni. Micciirraa irree diinaa in ta'u jedhee didee waan amma argame kana Oromoon dhiigaan fide. Alangaan ni maramti dachaasaniif hin cabdu. Mootummaanis ta'e paartileen keenya seenaa dabarsinerraa seenaa barachuu qabdu. In barattan taanaan immoo isinumtuu beektu gaa maalan si yaadachiisa galaanni kaleessa ka'ee orma shishim godhe sun arrasachuma ciisa. Daandii fagoo dabarree erga adda nageenye akka takkaaffannetti waliin takaallu teenye fuula keenya garasiin fuula kan biraa qabna. Ani Oromoof yaada atis Oromoof yaadda taanaan akkamittiin wal dhabna. Bakka amma jirru keessaa kan wayyuutti akka baanu biyya keenyaaf saba keenyaaf madda furmaataa taanu afaan tokkoon dubbachaa gurra furiin dhaga'uun hunda keenyaaf ufafa. Warri citaa wal saamu mana guddaa maaliiti godoon ijaarii nafa. Godoon hin ijaaramne immoo irra keessaan dhimmisee mataa ijoolleetti cobaa gaafas an keessaan qabu jedhanii harka dhiqachuun soba. Kaleessa orma komanna kaleessa orma baarra waan nutti bitaacha'e maal jennamma kanarra. Bakkalchi keenya dhaamee abdiin keenya ma seenu balballi banaattafnaa yeeyyiin diinqanoo seenu
Addeen nuttaa foorichu arreen nuttaa alaaku warra wal nyaatu jedhee ormi nuttaa mammaaku. Wanta naaf jirma ta'ee siifoo maaf ta'a baala ergamni garee keenyaa ergamni paartii keenyaa kan uummatarra caala. Otuu muktiin dadhabiin allaattiif simbirroonni mukarraa wal dadhabna. Oromoof Oromiyaarraa kan darbe kaayyoo jiraannuuf qabna kaayyoo qabsoofneef qabna. Kan kwaa caaluu keenya gannee otuma wal dhageenye. Silaayoona bakka keekkanne miti isa gara suun geenye. Silaayoona gadadoo kamirraayyuu hidhata keenya murree galaana gidduu teenyee bishaan dheebonna turre. Silaa waan abbaan arge nyaatuuf galgalaa fi ganama dafqallee irra nu yaa'a. Silaa lammiin keenya baay'een waardiyyaa gamoo ta'ee balbala namaa taa'a. Nuuf abbataa nuuf gogaa handhuurri dachee keenyaa inni ormaafuu jiidhe yaa Oromoo wal dhaga'uu dhabuun keenya bara baay'ee nu miidhe. Ta'anii argamuudha malee of wareeguudha malee otuma wanti meeqa mataa namaa hin jiru sabboonummaan ni jedhan afaan qofaan hin jiru. Faayidaa dhuunfaa dhiifnee kabaja dhuunfaa dhiifnee Oromoon akka sabaatti bakka yaanni akka geenyu ammayyuu yeroon jira lakki walaa dhageenyu. Dhugaa kana liqimsuu qabna gaaddidduu keessaa baane. Walidhuuf waltakaaluun kaleessayyuu nuun taane. Biyya nuuf ta'u jaarree jiraachuuf akka garaa teenyee mari'achuurraa kan darbe filannoo qabnu bara. Ani duunaan marginii mammaaqsarree maal goona waan dhuunfaa keessaa baanee waan uummataaf jiraannaan dorgommii malee moona. Lakki foggabbaa kee nyaatu jennee yoo deemne kanaan alaa imimmaan saba keenyaaf ifannaan saba keenyaa biyyootti nu dabala. Hamachuuf komachuu qofaanis qullaattafnee hin daarru. Kutannoodhaan hojjennee uummata keenya bal'aa dinagdeen haa gargaarru. Silaa akka eegeen ta'u duubarran deemuu gaafni dinagdee kuferratti hin dhaabatu siyaasni. Hojjettoonni dhuunfaas ta'e hojjettoonni mootummaa qixxuma jirtanitti uummata tajaajilaa agarsiisaa gootummaa. Miidiyaa hawaasaarra kan jirtan aktivistoonni keenya isinis yaa qaxale yaada walitti ijaaraa furmaata fidaa malee gareef gooxii ijaarrattanii haaloo walitti kuusu abalu gadi badiidha abalu ol badiidha jechuun Oromoo bu'aan buusu. Hindiiginaa hin mancaasinaa arraba sagaliini haa ijaarru ijaaraa mana keenya waliini. Oromoon otuma wal dhaga'e otuma tokko ta'e otuma wal hubatee aggaammii tokkittiidhaan fuulduratti imimmaan utuu fuulduratti deeme imimmaan walii haqaa. Kosiinqee keenyan teessu nun ga'u fooliin raqaa yaaddoof rakkinni keenya ofumaan ofiin baqa. Ni dandeenyammoon dadhabnu yaallaa yoom nutti ulfaate. Dimookiraasiyaan gafaa sirna gadaayyuu kalaqee nutu addunyaaf laatee galatooma.